Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaadhaa? Baga jiraattanii. Bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isin haa qabu. Guyyaa har'aan tanaa biiroo irratti argamna. Akkasumatti immoo asitti akkuma argaa jirtan oomishoota namoota baay'eetiin ergaa argama. Asitti immoo Aaliyaa Shifaa Bahreen irraa, asitti immoo Makiyyaa Aliyyi Beeruut irraa, guyyaa asitti immoo haala kanaanin Beeruutii fi Bahareeniin oomisha kana erguudhaafan deema jechuudha. Biiroon dhaabbata keenyaa, walumaa galatti gaa kaampaniin keenya, namni tokko gara business kanatti immoo gaafa dabalamuu dhufee product kana bitachuudhaan, oomisha kana bitachuudhaan dhufee hojii kana jalqaba jechuudha. Kallattumaan immoo oomishni isaa kun immoo bakka jirutti bira ga'a jechuudha. Guyyaa har'aan tana immoo biiroo kaampanii keenyaa maal akka fakkaatu waliin laalla. Namoonni asitti argaa jirtan kun hundi isaa akkasumatti gaa dhaabbata kanaa waliin biyyoota adda addaa irra taa'ee hojii kana jalqabee yeroo ammaan tanaa qaamaan dhufee asitti argamuudhaan haala kanaan dalagaa argama, hojjetaa argamaa jechuudha. So namoonni kun hundi isaanii biyya Arabaa, biyya Ormaa ta'anii hojii kana jalqabanii amma immoo kallattiidhaan biyya kana dhufanii akkanatti ta'anii hojjetaa yookaan immoo dalagaa argamanii jechuudha. Isinis immoo onlaayinaan biyya adda addaa, biyya Ormaa, bakka garaa garaa teessanii dhaabbata kanaa waliinis dalagaa jirtan, jabaattanii cimtanii achi taa'uu qofaa miti, immoo asittillee qaamaan kallattiidhaan haala kanaan asitti argamtanii hojjechuurraa wanni isin daangeessu tokko hin jiru jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Maaliif asitti bilisummaa ofii labsatee freedomiidhaan, bilisummaa mataa isaatiin dhaabbata kanaa waliin haala kanaan hojjechuu danda'a jechuudha. Kana fakkaata jechuudha gaa. Namoonni kun hundi isaanii akkuma asitti argaa jirtan kana biyya biraa ta'anii hojii kanas jalqabanii dhufaniitis dalagaa asitti argaman jechuudha. Haala kanaan asittis immoo nama galmeessaa argama jechuudha, akkuma asitti argaa argamtanii. Kanaaf wanni isinirraa eegamu, dhaabbata kanaa waliin warri hojii jalqabdanii jirtan jabaadhaa, itti fufaa. Warri immoo jalqabuufis qophiirratti argamtan jabaadhaa, shakkinaa shakkii keessaa ba'aa. Businessni kun business wanta jedhame sun hundi isaa dhugaadha jechuudha. Namoonni garaagaraa hojiin kun sobaa maal jechuu danda'an, garuu dhaabbata kanaa waliin immoo namni hojjete kamiyyuu, namni immoo dalage kamiyyuu business kana keessatti immoo milkaawaa tahuu danda'a jechuudha. Amazing! Kanaaf jabaadhaa. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadhaa. Si'a zatto.